Bakka jirtan maratti nagaan keenya kabajaa sinaa qaqqabu daawwattoota FIB akkam jirtu qophii addaatiin walitti deebineerra qophii keenya guyyaa har'aatiin dhimma addaa tokko irratti dudubbanna karaa deemaan utuma deemu gara istiidiyoo keenyaatti goree maaliif dhufte jennaan nagaa gaafannee ergaa sarkaa fuudhuudhaaf baga nagaadhaan dhufte karaa deema. Baga nagaan nuti. Eessatti deemaa jirta? Maal qeema kanaan ka'ee jalqabase soisinuma kan maqicha natti kenne an fidee isinii faalaaddu malee qaruma qee irraatiin xinnoo hiiqee ture garuma qeettan deebi'ee dhufe ammas. Amma eessatti imalli kee? Imalli kun ilmi namaa dachee kanarraati imala wal jijjiira malee imalli dachee kanarraan dhumu yooma namni dhume malee dacheen kun imala dhumtuun qabdu. Anillee akkuma kana hin xumurtaa kan jedhan gaaffii baay'eedha garuu kiyya waan xumuramu natti hin fakkaatu. Yoo hin xumurama ta'es immoo wanti qabame xumuramuu qaba. Jedhee yaada. Tole, baga nagaan dhufte. Hayyee. Jireenyi gaariidha miti? Jiruuf hamaatiin hin tuffatamtu jedha Oromoo. Tole. Hin tuffannu ni jiraata. Imala kee keessatti yeroo karaa kana adeemtu maal faadha waan ati argitu? Waan ati taajjabdu? Namni gaafa miilla fudhatee manaatii ba'u gaariis ta'e hamaa mudannoon nafa. Mudannoo moon tuffattus hin jibbitus. Carraa ilma namaati waan ta'eedhaati. Namni nyaatee dhugee dachee kanarra deddeebi'anii kan hin nyaanneef kan hin dhugne dachee kanarra yoo jiraateef yoo waan akka dhagaa ta'e dhagaanuu gaafa bishaan dhabuun goga. So garaa kanarra gaafa deemtu karaarras yaadaanis gaafa deemtu qaamaanis gaafa deemtu milkaa'inaaf mudannootu jira. Akkuma dukkanaaf ifaa gurraachaaf adii dheeraaf gabaabaadha. Wanti hundumtuu wal fafaallessanii akkuma jiraatan namni karaa deemus mudannoon dhabadee yaadu tokko waanan siin akkuma kan. Jiru dachee kanaa keessatti waan ati baay'ee taajjabdu imala kee keessatti waan baay'ee si dinqisiisu maali? Wanti lubbuu hin qabnes wanti lubbuu qabanis taajjabuun hin danda'amu. Akkuma kanallee ajaa'ibsiifachuu dandeessa. Dachee Oromiyaarraa wanta hin taajjaburra waan ajaa'ibsiifadhu hin qabu. Because addunyaa kanarraati namoonni wantoota ittiin koran wantoota ittiin bashannananiif wantoota ittiin of jajan baay'ee qabu. Dacheen Oromiyaa garuu wantoota uumamaa ittiin bashannantu qabdi. Ittiin gammaddu qabdi. Waan nyaattuuf waan dhugduuf mana namaan natti orman kajeeltu. Dachee mabbaa keetiirraa dheedhii masaatu si ajaa'ibsiisa. Yoo barbaadde idda muka amma kallattii garaa garaatti yoo deemte waan baay'eetu jira. Asii goosuu jedhu, asii agamsa jedhu, asii mangoo jedhu, asii abukaadoo jedhu, asii immoo idda mukaa burii jedhu, asii baroodaa jedhu. Kana namoota baay'eetu yaadata. Asii qoccoo jedhu, asii agamsa jedhu. Kun dachee Oromiyaa irraati wantoota hin taajjabu caalaa wantoota ajaa'ibsiifadhu natti baay'ata. Hin baane keessaa waan hin ta'eedhaatii fi Oromiyaa keessaati nama taajjabda biqilaa ajaa'ibsiifatta. Namni immoo akkasuma argiteetti akkuma ijji persentiin 75 kun bishaan ta'e hojiin isaallee dhangala'aadha. Kanaafiyyuu namni hamma ajaa'ibsiifattu rammate taajjabdutu caala wantoonni Oromiyaan qaban immoo wanta taajjabdu hin qabdu waan ajaa'ibsiifattu malee ani karaa deemaan akka kanan siin jedha. Tole ulfaadhu na dhukkubachaa jirta gidduu kana silaa dhufnee malatti si dubbisna turre na dhukkubattee gara istiidiyoo keenyaa dhuftee kitaaba kanas baattee jirta maal taate? Bari maal taatee kan nama gaafatan silaatii mana deemaniitu. Yeroo tokko hin dubbatu nama tokkotu akkas jedha hin dubbatattu malee isaatii haatiin dhukkubne hin jirtuu jedhu. Kun dhuguma gaafan taa'ee ilaalu harmeen gadamee isaa nama deesse yeroo baay'ee hin himattu ta'a malee yookiin halkan illee ta'a malee haati kamiyyuu dhukkubsattudha. Se dhukkubaan kun maa'inni asoosamoo maaloodha kan jedhan jiru asoosamoo sun taane kitaaba seenaati. Na dhukkubaa kanaa wajjiniidhaati na dhukkubadee afaaniitii baafadheen dukkaa dhukkubsadha. Garuu amma xumureen jira. Isa kana gara uummataatti gadi fiduudhaatii fi galma giddugala aadaatti qophii koon xumuree jira. Kanan gara qe'ee kootiitti achi as fiigaa kanan dhufee fi karaa deemaan kan koodhaas irra jira waan ta'eetiif FIB kanaatiin hundumtuu karaa deema jedhe waan ta'eedhaaf gara qe'ee kiyya fiigee kanan dhufee fi waa'ee na dhukkubaa kanaatiif an dhufe. Eessa keessa dhukkuba? Bakka himattuuf bakka dhiistu yeroo itti dhoowwatu jira garaana ciniinatu dudda yeroo si kutu. Duddan na dhukkuba utuu mataa yeroo si cabsu. Utuu mataa himattuu miila gaafa dhaantu dhukkubbii keessa mattee isa dhiistu gaafa dhabdu na yaali jetta dooktarii dhaatin. Akkuma kana qexxana dhukkubuu yoon sitti mee na'ammaanni ani lafaa wajjiniidhaatiin namoonni araaramuu yoo itti ulfaate an lafaa wajjiniidhaan walii galeen jira. Nama caalaa biyyoon jaalladha. Biyya hundumaa caalaa immoo biyya Oromiyaan jaalladha. Sababii kanaatii fi dhukkubbiin kiyya kun dhukkubbii biyyoodhaa wajjin wal ilaallatudha. Sababni isaa namni nyaatee dhugu Oromiyaa keessa jiru hundumtuu biyyoo nyaateetu kan jiraatu. Biyyoo isuma lafatti gurraachee argamu kan osoo hin taane wanta biyyoon isaa laateef sana waan nyaatuudhaatiif jecha firii biyyoo sanaa nyaata.
Bari argite kanii beektaa ka biyya keenya keessa Oromiyaa keessa biyyoo gurguramu maal gochuuf biqilaan ittiin biqiluudhaatiif. So kan kiyya kun biyyoodha wajjin ol ilaallata. Amman gaafa gara hin darbu ka isaan darbu biyyoo sanan hin darbu bartee garaachiitti hin deemu. Dhukkubbiin koo dhukkubbii biyyoodha wajjin walitti hidhameedhaan jedha. Namooti si amaaru siin jedhanii beekan jiru dhukkuba kee dhagaanii. Oromoon nama dhukkubu kamiidhaan iyyuu si amaaru utuu hin jedhin biran darbu. Amala isaas miti aadaa isaas miti. So utuu karaa deemuus haa ta'u itti goreessa ta'u warra manaa hedee nagaa jirtu akkam jedhame echaatti dhufnaan maal taate na dhukkuba si amaaru jedha. Utuu kanan jedhin hin darbamu. Kan dhageetu hin jiru malee si amaaru naan jechuu namni barbaadu galma giddu galaatti wal argina ittiin jechuuf. Maal qaba qabiyyeen kitaaba keetii kun? Qabiyyee kitaabichaa fuula dura xiyyeeffannoon kitaabichaadhaa kan inni akka inni eebbifamuudhaatiif gara miidiyaa dhufee kitaaba kana caalaa nuti peennaa fi waraqata peeperii kana walirra keenyee barreessine. Beekamtii nama qaamaatiin barreesseef laachuuf. Bari amma har'aatti nama lubbuun jiruutiin abaluu goota hin jenne ofii kootiin jenne. Anaaf garuu namtichi kaffaaloo tafarraa jedhamu kan Oromiyaa ijaaruu dhaabuudhaaf miila dhabe suni anaaf goota hamma har'aatti. Har'a booddee maal akka inni ta'u hin beeku. Amma har'aatti garuu faarsuu hin danda'a. Eebba kitaaba kanaa wajjin wal qabatee eebba kitaaba kanaa caalaa isa nuti waraqata irratti peennaa keenyaan barreessine caalaa namticha qaamaan barreesse sanaatiif. Maal yaaddaree kan jedhutu jira yeroo baay'ee. Namni yeroo sana namni kun qaama isaa jireenya isaa guutuu Oromiyaa kana ijaaruudhaatiif laate namni jedhu kennaa jaalalaa kamillee qabatee yoo dhufeetiif kan kaffaalooti. Kaffaaloo tafarra. So ejjennoon keenyaatii fi kaayyoon eebba kitaaba keenyaa inni guddaan kanarra kan caalu kaffee. Keessummaa kabajaa akka haadhaatti illee qaba. Inni dhoksaadhaati. Garuu fuula kan jiru kaffaaloo tafarraati. Qabiyyeen kanaa maal qabaa kan jedhe daaniin keenya nu gaafateetiif qabiyyeen kanaadhaa seenaa qaba. Waan si dhibu Oromoo warra gara Tuulamaa jiran kanatu warra gara Shawwaa jiran kanatu bara warri Habashaadhaa faashistii Xaaliyaanii harkaatii fuudhaniiti argitee Oromoon durumaa ceeggoo haasa walitti dacha'aniitu yeedaloo wayii tokko jedhu turan. Yeedaloo isaan jedhan tokkoon sii tuqa. Akkeedha. Xaaliyaanonni furree nutoo bowwaadhaan turree raasaa iluun gonfitee warri Roomaa sokkitee. Akka kanatti dhaangaaf warri Roomaa sokkitee jarri garaan gadi yaa'ee dhufee nurraa qubate garaan keenyaas gubate Xaaliyaanota sana bubbaadhumaan gabbarree nafxaanyootu makana tumaalessaan gabbarree yaa Oromoo bakkuma keenya har'a barree. Kanala harmootiinis dhiironnis gaafa yeedaloo isaa situ baase moo saan akkasitti jedha? Lakki yeedaloon isaa kan isaaniidha malee isaati. Yeedaloo yeroo sanaadha malee. Isaan gaafuma sagalee isaanii ciratan gaafuma sagalee isaanii ofii ciratanii Xaaliyaanota sana bubbaadhumaan gabbarree nafxaanyootu makana tumaalessaan gabbarree yaa Oromoota keenya bakkuma keenya barree. Akka isheen baay'ee wal caaltee ibsachuu barbaadan. Xaaliyaanotaan qaaquudhaatiin gabbarree yookaan buphaadhaan gabbarreetu warra nafxanyaa mootumaalessaan gabbarreedhan. Argiteettaa wanta lukkuun hanqaaqiyaatiin horma warra Roomaa gabbaraniitu wanta warri qe'ee isaan irratti fideen immoo tumaalessaan ofirraa galchuu dadhaban. Gaafa waan jedhan dhaban warri Tuulamaa akkas jedhan. Qabiyyeen kanaadhaa seenaadhaa wajjin wal hidhata. Seenaa kamiidhaa wajjin hidhaatiin seenaa baroota keessatti dhodhokatanii turan. Kitaabni kun maxxansi jalqabaa xiqqaadha. Maxxansi lammaffaan guddatee qophaa'ee jira. Ganaa inni sitti fufa. Garuu bakkuma jiru kanatti gabbarsuun ilma namaadha maal barbaaduuf akka inni ta'e. Oromoon kun immoo maal akka inni ta'e. Wanta Oromoon ta'e biyya kana keessatti bineensi bosonaan taane gaafa jedhan. Warri kaan immoo darbanii immoo lafaaf lafee irratti qoosuun gaarii miti gaafa jedhan jaallatanii miti. Namni yeroo tokko qajeelee waan gaarii dubbachuu yoo dadhabe jallatee haasa. Barri immoo garaagaraniire. Soo qabiyyeen isa kanaadhaa seenaa hormaa miti kan Oromoo kaleessaatiin jedha.
Gabaabamatti golaa gola galee qabiyyeesaa kana diriirsuutti ofumaati dhagaan taane si jalaa rukutur. Egaa dubbistooti kana ilaaluu danda'u dubbisanii keessa isaa maal akka jiru. Akka ofii keetii yaaddutti kitaabni Oromoo nama dhabeera jettu kitaaba seenaati immoo akkamitti yaadda? Kanatti kana qopheessuudhaaf yaadde jechuudha. Oromoon saayitii kanatti waan dhabeen qabu. Garuu inni ilaala hin argu ta'e malee baay'eensa. Utuma ijaan argu, utuma ijaan ilaaluuti arguun itti baay'eetti ulfaati. Utuma dhaga'uun dhaggeeffatu. Asoosamas ta'e kitaaba seenaadha. Warra gurraachota warra Ameerikaatu hamma bara Obaamaan dhufee teessumatti ol ba'etti dammaquu dadhaban. Namummaan isaanii maalitti hidhamee jira? Garbummaatti hidhamee jira. Namni gaafa garbummaatti hidhamu ikoonomiidhaan illee hin kufu. Siyaasaan illee hin kufu. Eenyummaadhaan illee hin kufu. Maaliif dhatte kana maal dhabee jira isatti naan jettee fedhe. Yeroo sana wanta irraa hubatu dhabe miti. Hubachuu dadhabe malee. Oromoon kitaaba seenaa illee ga'atti qaba. Asoosama illee kaa'atti qaba. Kitaaba xiinsammuu ga'atti qaba. Saayikooloojii waan dhabe hin qabu. Inni ilaala malee garuu hin argu. Sababni inni arguu dhabee fi gowwaaf waraqatii waan qabe gadi hin dhiisu. Nama boqqolloo manaa hin qabnetu xaafii nama harkatti tuffata. Jenereeshinichi waa gochuu hin dandeessu. Kana jechuun ilaalaa jira malee hin argu jechuudha. Nama kopheen ittiin deemu isa rakkisutu hamarii nama harkatti tuffata. Namni kana qabu nama kana barreesse miti. Namni kana manaa qabuutiif ilaalee na dhukkubaa kana miti. Kitaabota jechuukooti. Manaa qabuutiif ilaalee argee nama hundumaa caalu. Bari harramni kun baga nama dura duuti taate malee isaati harramuma kanaan dhumna nuti hundumti kee. Sababii kanaatiif hanqina asoosamaa yookaan hanqina seenaa hanqina xiinsammuu yookaan hanqina saayikooloojii qabna osoo hin taane hanqina arguu qabu. Ilaaluu hin dandeenya. Amma laali kana utuu fuutee tokkotti laatteeti. Waan tarree tokkooyyuu hin barreessine waan tarree tokkooyyuu hin dubbisne si qeequudhaatiif immoo wanta hin dubbannetu hin jiru. Akka jechuun mana kaartaaf pilaanii hin qabneetiif muka buusuu jechuudha bar waan ijaaramu hin beekamu. Malee isaati hanqina hin qabu Oromoon isaati kana jaarsi tokko yaadatte yoo ta'e bar tokko haasaa tokko haasee Oromoon maaliif kitaaba hin barreessu jennaani kitaaba sammuusaa keessaa dubbisee waan fixuu hin dandeenye fedhe. Yeroo sana sarpiraayis nu godhe garuu sirrii miti. Wanti kamiyyuu dhaloota kanaatiif kaa'amuudhaatii fi mataan isaaf miilli isaayyuu wal keessaa makamu ilkaan isaaf finyaan isaayyuu wal jalaa darbu yoo peeperiidhaa wajjin wal qabatee taate seenaadha malee dalga miti. Kun akkanitti yaadutti. Yeroon akkas jedhu harkatti moon tuffatinaa jechaa naasa. Tole. Kitaabi kun dhukkuba keessii ibseera? Ittuun bu'u. Dhukkubni koo ibsamuudhaatii fi bakka karoorsee jiru ga'uun dirqama kooti. Kun karaa. Addunyaa kanarraa dhibba jechuu miti kan baay'ee ulfaatu. Tokko ittee eegaluutu ulfaata. Tarkaanfii jalqabaa tokko ittee naan lama ittee itti fufuun baay'ee salphataadha. Kanaaf dhukkubbii koo kanaatiif kuni baqqilaa kunnoodha dhukkubni keenaan jette malee natti hin argisiisne namattis hin argisiistu. Garuu karaa kanaadha tokko waan jetteetiif lama gaafa jettu ibsachaa deemuu dandeessa. Maali karoorachumaatiin dhukkubdeetti fufuu qabdaa kan jedhanis jiraachuu danda'u. Like fayyina baay'ee keessa dhukkuba dhokataa jira. Isa si gaafachuuf. Maaliin fayyitaa yoom fayyita? Gaafiin kun kan jedhu waa taa'ee yaadu. Maxxansa lammaffaa gaafa jettu ammayyuu dhukkubbii keetti fuftaa kan jedhan jiraachuu danda'u. Dhukkuba namni himatuuf dhukkuba namni hin himannetu jira. Bari namni nuti arginu baay'een isaa utuma garaan isaa amma kanaa ga'u dhukkubbiin isaa mootochi buutate amma kanaa ga'a. Namni baay'een immoo xaawulaadha namichi kun gogaadha duddi isaa garaan isaa beekamu ittiin jettee raattee an fayyaadha siin jedha. Halkan faallee aada malee namni dhukkuba dhabee jiru. So akkam taataree yoom fayyitaree kan jedhu kanaatiif addunyaa kanarraa namni amma addunyaa kanarra jiraatutti ammuma dachee kanarra jiraatutti nyaata malee hin jiraadha namni jedhu yoo jiraate in soba yoo gulukoosii malee godhate malee namni nyaata malee hin jiraatu. Namni nyaatu immoo dhukkuban dha. Utuu abari an baay'ee cimaadha namni jedhu namni hin rafne hin jiru dachee kanarra hin rafa namni kamiyyuu. Mee ilaal qaama keenya kana hojii waaqaatu ajaa'iba malee isaati miilli lama harki lama
gurri lama, uraan finyaanii lama, hidhiin lama. Qaamni hormaataa namaaf arrabni namaa garuu tokko tokkitti. Jarattiin kun utuu lama lama taateetti ta'eeti dhukkubbiin namaa mudachaadhaan dabalee yaada gaafa hundumaadha. Bari arrabni kun utuu lama taateetti ta'eeti asiidaanii akkas hedheessi wajjin haasaan fi immoo nama arrabsa. Bara biyyi galagalee mataan miillooqe kana keessa bara dhiiraaf dhiirri durbaaf durbi wanta aadaaf jireenya keessa hin jirre godhe kana keessa tuqaam normaata namaa lamaa moo jiraateeti attamuuf godhala. So gara dhukkubbii kanaatti maal hojii fiddee kanaan jettu yoo jiraate namni ofii masaatti mataa masaa irratti iyyuu ofii masaaf namni waan gaarii waan hin yaadneef namni baay'ee qaba ittiin jennus namni nuti baay'ee hiyyeessa ittiin jennus amma inni nagaa ofii yaaduuf gaarii ofii yaadu muraasa kun dhukkubaa. Namni ati ganama raabaadhaatiin ba'ee galgala haamariidhaatiin ba'ee apartaamaatti galee irratti nyaatee jala rafu balbala isaa dura kadhachuun jirtu tokko annagaadha namni jedhu kun dhukkubaa. Si galee jechuun namni quufaanis namni beelaanis dhukkuba qaba garuu dhukkubni isaanii garaagara. Dhukkubbii kana ibsuu hin danda'asiin jechuuf jedhee. Tole yoo eebbisiifta kitaaba kana guyyaa sana dhangaa maaliitu jira? Akka lakkoofsa Abashaatti duwwaa 3/8/2013 jedhan sanbata guddaa dhufaa jiru kan. Naannoo saayitii 8 irraatiin eegala. Eessatti? Galma giddu gala aadaa. Waltajjii sanarratti amaleeffatamaa miti. Amaleeffatamaa miti gaafa siin jedhu xiyyeeffannoon keenya kanarratti miti siin jedheen. Oromoo kabajamuu qabu tokkotu jira. Nama sana akkamittiin kabajuu dandeenyaadha istiraateejiin keenya. Utuu inni lubbuudhaan jiru. Erga inni lubbuudhaan badee booru. Waltajjiin suni waltajjii guungummii jedhama. Waltajjii sanarratti guungummiitu geggeeffama hayyootaan geggeeffama. Teessumaatiin taa'ame. Dudubbatama. Dubbii sanarratti eenyuuf eenyu attamittiidhaan jireenyi kun akkamtee gara kamitti immoo deemaa jira kan jedhamu gaafasuma argamu garuu guungummii waltajjiiti. Haalli isaa amaleeffatamaa miti jennee yaadna. Akka kana jaaldaanii. Tole ulfaadhu nama wajjin haasa'aa jiru kun kara deemaa samaraataa moo safayyaadha? Bari kara deemaa sadii jira jedheera kanaan durallee dubbadhu. Tokko namticha kara deemaa ittiin jedhan bututtuu uffatee deemu sana. Inni tokko Injiinar Daani'el Gammadaa ittiin jedhan. Inni lammaffaan immoo daa'ima noormaalii tokkotu jira. Inni wajjin haasa'aa jirtu kun injiinerichas miti. Kara deemtichas miti. Daaniidha wajjin haasa'aa jirti. Amma saayitii kanarratti. Sababni ati Daanii wajjin akka taasiftu si godhe dhukkubbii kanaa ibsuudhaatii fi Daaniin kanaan danda'a. Na dhukkuba jedhee na dhummaanni kara deemaadha jedhee jennaani waan hambisuyyuu hin qabu. As keessatti waan hambisuu hin qabu. Utuun kara deemaadha ta'eeti gaafati qabiyyee kanaadha gaafatte hunda isaa sitti. Kanaaf kara deemaa miti. Daanii wajjin haasa'aa jirti. Daani'elis miti siin jechuudha. Tole Daanii. Yoom deebi'a kara deemaan gara FIB'tti? Kara deemaan fuula lamaan dhufa. Kara deemaaf kara deemtuu jedhee dhufa. Fuuteejii isaa eegaleera. Fuuteetta moo? Hin fuudhe miti. Lachuu nagaadhaaf nagaa miti isaa foddaa matii biin ilaala. Garuu moonoloogii. Fayyaadhaanis dhufuu danda'u maraataniis dhufuu danda'u. Garuu kara deemaaf kara deemtuu. Eessatti wal argitan? Kara deemaa keessatti wal argina. Aartichuma keessatti wal argina. Bari addunyaan kara deemaadhaa. Hammuma ati argitee beektu sanarraatiin achi butee yoon sittime addunyaa gammachuuti. Namni moo yoo dhabe malee gammachuu hin jibbu. Dachee kanarraa namni waan gaarii jibbuu fi namni waan gaarii jibbuuf namni nama gaarii jibbu hin jiru. Addunyaan kara deemaa moo nama gaariidhas gammachuudhas tokkotu itti dabalamee dhufe. Iskiriiptii kastii dhumaatiin erguma ta'eeti. Kanaaf kara deemaaf kara deemtu taanee sinirra lafa dha'uun keenya oolu hin jedhu. Tolee ulfaadhu dhumarratti dhaamsa yoo qabaatte. Dhaamsi ani qabu yoo wanti kun qandoominni isaa hundumaatiif ta'e waldaan hayyootaa kara deemaadhaan wajjiniidhaatiin rakkatoota Oromoo yookaan immoo waldaa kooluu dadhabootaa jedhu tokkodhaatiin hayyootaadhaan wajjiniidhaan proposaalli lafa kaa'ame tokko ni jira. Maaliif humna namaa jalaa lafti haatamaa kan rakkatee gatame moo maaliif hin gargaaramu kan jedhu. Dhaamsi koo yoo jiraate waldaan kun Oromoodhaa wajjiniidhaatiin Oromoodhaatiif gaafa hundumaa hamma danda'u nan dhaabbadha kan jedhu yeroo darbe miseensa deemee humna dadhabaa jedhee mana ijaaretu jira. Ijaartii gatamtee jirtu tokkodhaatiif. Waldaan kun warrana dhukkubaa kanaadhaa wajjiniidhaan waldaa kooluu dadhabootaa jedha. Isaan kanarratti namni hundumtuu bakka jiruuti. Qaxxuma jiruuti. Ala isa jiraatu keessa isa jiraatu.
bakka jiruuti dadhabaa hollaa isaa jiru. Paartiin siyaasaa gara bira. Paartiin ikoonoomii warri ikoonomiidhaa gara bira. Oromoon waan tokko duwwaadhaatiin yoo ol ka'eera dhabe waan tokkoon moozeeroodha yoo dhabe isa ol ka'e sanaan iyyuu kufaadha. Kanaatiif warri ikoonomii karaa ikoonomii. Warri karaa siyaasaa immoo ani siyaasaan beeku wallaalaa dhola deemaadha waan ta'eef barumsa isaallee hin qabu. Isaan immoo isa beekan karaa achiidha. Garuu dhaamsinni kan kootiidha. Dadhabaa ollaasaa jiru namni kamiyyuu tumsatee yoo ol kaafate ikoonomiin biyya keenyaadhaatii fi wal danda'uun namoota keenyaadhaa karaa namni hin beekneetiin ol ka'uu danda'a. Dhaamsi koo isa kana wal bira haa dhaabbatan isa namni tokko isa hormi isa tokko jalaati hate inni tokko immoo kan kooti jedhee haa dhaabbatuufi dhaamsaan Oromootaatiif qabudha. Galatoomin siin jedha sanbata saayitii 8 irratti galma giddugala aadaatti FIBdha wajjinis wal argina. Tole ulfaadhuu milkii gaarii siif hawwina. Jaalatamoo daawwattoota keenya turtiin karaa deemaa yookaan injiinar Daaniil Gammadaa wajjin taasifne kana fakkaata guyyaa eebba kitaaba isaatii dilbata waarii booddee sa'aatii 8tti irratti argama bira dhaabbadhaa tumsaan dhaamsa keenya qopheessaan sagantaa kanaan Daaniil Tasfaayitii seenaa lammii gama ogummaa teeknikaatiin afaana ture yeroo gaarii.